أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المعارج، سوران سورة معارج، إسين سورة مكة. سأل سائل بعذاب واقع. سأل نخدت سائل قدتان توكو أمة مشركة قريش راي لبو سار كدتي خدتان توكو، أي سأل على نفسه لبو سار كدتي خدتان توكو بعذاب واقع، عذاب إننو أركم مفتاو خلا لبو سار كدتي أجي دبا عذاب إننو فيفو أركم تا خيست بو تاو خلا جرجرفتي نبو سيجي خلاتي با. نمني أكا مشركة قريشي را انجرو ورتي نمني مشركة واقفة نمني جانكون أفسد القوم على الأرض وردتشي تنرد كمالي بدات قافا خان يهودايو يادتن قوتا مي ولا بارا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الظالمين. Ilmaan kiyyaa fi ilmaan keessa yaamnee du'aa kan jajjabaannee kadhannee kararra hin jirre kararraa ol meeysinaa koottaa jennee wal jaamnaan yaaboo qaallichi kun yoo dhabii rabbi dhugaan ta'e nu kuchiisaati. Waan inni barbaadu addunyaarraa kan inni fi nagaa haa baanu nagaan jiraannaa jallaa jenne warri kitaabni rabbi. Amma waaqeffataan ibiddi azaabaa sun mee balaa qabaattu. Bar nama keenya unumaa jaabar samiin dhaabbatu jalaa kee isin ija'u nagara. Balaa qabaattu amma lubbuu sii jan akkana jan ni kadhata kadhataan tokko lubbuu isaa irratti azaaba inni nu ifiifuu argamuuf taa'u kana kadhataa je balaa tana lubbuu sii jee. Maali ayata biraatti rabbiin subhaanahu wa ta'aala ويستعجلونك بالعذاب عذاب garteen jarjarfatanii jedhuba balaa san lubbuu si janii jarjarfatan. ولن يخلف الله وعده رب والله نما هندين جدوا بالله بسا أبدا هندين جدوا. نجا آية براتي اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. يا رب ورغمانو واننا مهم كلهما خسبراتات بلاء بالدرس من رانبوسي يلا ومن متكرات واقفتا يچون takkaa'u ibidda azaaba laalee isaa ta'e lubbuu fidii jaan jechuudha duba. Kana kadhatan jechuu kana fi kadhatan. Azaaba inni nu argamuuf taa'u. Kana fi kadhatee jedhuba kadhataan tokko. Duba gartee maal kadhatee azaaba inni nu argamuuf taa'u kana kadhatee je kadhataan tokko lubbuu isaa irratti jechuu duba. Lilkaafiriina duba gartee kaafirtootaaf leeysa lahu daafi isaaf hin taane je kaafirtootaaf hin taane je namni ibidda kana isarraa deebisu kaafirtootaaf hin taane je tumsaan walciyaadu billah rabbi nagan haa godhu. Leeysa lahu isaaf hin taane kaafirtoota kanaaf ibidda isaa qopheeffamee taa'u kan laa daafica lahu idaa araada allahu kawnahu ويتربي إني قرتين إسف قبات فده أبان فده غير هذه بسود أنتم هنجروا يجوا والعياذ بالله. ربي جسمي تني بالدرة حرام ربي هقولوا نلي قرتي خرادة باتي من خراحك ربي نها أوفو للكافرين كافر توتا ليس له إسافنتان دافع نمني سر ديب سيجو كافر وترى والله نمنجر جدوا من الله كتان سنو رب الراخنته جدوا كتان سنو ينرار كم رب الراهيج ذي المعارج سوا ربي قلت أبا درجاك أبو خنتيجي خم ملايكان قمسا والبات ربي تدركاك أبو درجان سا قدونا خم ملايكان قمسا والبات خنر أركما جدوا بدي عذاب أخذ دبا ربي خنر راي أركما. سايب قرتي. Darajaa kan gama isaa malaayikaan ol baatu jechuudha. Kana je. Kanarra arkamee je ibiddi azaabaa kun ibidda azaabaa isarra arkame kana abbaan fedhe ka kaafirtoota irraan deebisu du'a ibidda azaabaa kana ofirra kadhataa je ilmi namaa kun duba. Ta'ruju al-malaa'ikatu malaayikaan ol baatii jedhuwa. Malaayikaan ol baatii gara samii kana. Eenyu bira ol baate? Zilmacaarii kana abbaa darajaan isaa guddoo kana abbaa sadarkaan isaa akka malee jabduu kana ka qixaanni isa biraa murteeffamee gabbahu kana gama isaatti ol baati. Almalaa'ikatu warruux malaayikaanii fi Jibriililleen gama isaa ol bahanii jedhuma. Ilayhi gama isaa ol bahanii. Kana keessatti ol bahanii jedhuma. Duba gartee fi yawmin guyyaa keessatti jedhu ammallee guyyaa keessatti arkamaa jechuudha. Azaabu waaqiciin kun achi deebi'a. Azaabu waaqii ibiddii qabataa sabataa ta'e kun kan kaafirtoota irraa abbaan fedhe guyyaa hin deebifne fi yawmin guyyaa keessatti arkamaa jedhe. Guyyaa keessatti taa jechuun guyyaa qiyaamaati. Kaana kan ta'e guyyaan sun miqdaaruhu qiyaasni isaa 50,000 sana amata 50,000 kan ta'e jedhama. Amata 50,000 kan ta'e je guyyaan san duba. Fi yoomin guyyaa keessatti argama ibiddi azaabaa sun guyyaan ibiddi azaabaa itti argamu guyyaa kami? Guyyaadha. Guyyaan sun guyyaa takkittiin isaadha. Guyyaan sun jechuudha. Guyyaa qiyaamaati miqdaaruhu qiyaasni isaadhaa je 50,000 sana amata 50,000 hanga gartee dirree qiyaamaa dhaabbattu abbaa kiyya. Kan umrii gartee amata 70 fi 80 kanatti namni totorre'ee waan inni tiyyoo kana akkasitti taataa jedhuma. Kana je duba akkasumatti hadiisa keessatti ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam himee riwaa Imaam Ahmad odeysu maal je Abu Hurayraan? Iyyaaka wa akhfaafa al-ibili wa adlaafa an-na'am يردد ذلك عليه حتى جعل لون العامري يتغير. Duba gartee gurbaa tokkoof himee jechuudha. Aboo ifee giyya guyyaa hamaa guyyaa akkana dhufu jiru gaala faana gaalaatii fi gaafa re'eetii fi loonii kana ofirraa eegi jeen duba. Hanga gurbaan kun fuulli isaa jijjiiramutti maalumarraa dubbii tana jette yaa Abaa Hureyraa jan Abaa Hureyraan dubbii tana itti deddeebifnaan. Waan jaaniin Abaa Hureyraan سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وإرقى ربي تين من كانت له إبل لا يعطي حقها في نجدتها ورسلها. Duba gartee namni gaala qabu kan gartee irraan kanneen najdatihaa wa rislihaa balloo fi rakkoo keessatti namni irraan kannatin jechuudha gartee beeyladaa isaa aannan nama obaasuudhaan waanitii godhuudhaan kan kannatin kani haqa irraan baasin ka zakkaa irraan baasin فإنها تأتي يوم القيامة guyyaa qiyaamaan dhufti كأغد ما كانت وأكثره أسمنة وأشر irra guddoo gabbattuu waan taatee dhufti irra hamtuu taatee dhufti addunyaa tana keessatti dirree tana sii bal'isanii gaalli kee kun miilaan sirra yaa'aa jedhan duba. بطح له بقاعا قرقر dirree bal'oo bal'ifamaa fi achirra irra oofa gaalli kun sirra deemte miilaan. Loonii fi re'eenis gaafaan si waraanan. Hugguu ta'an dura kutte ta boodaa irra oofanii jedhe. Keef keessatti asiif deemna kunoo. في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Guyyaa likkiin isaadha amata 50,000 ta'e keessatti jedhu. Hanga Rabbiin. Jidduu ilma namaa addaa murteessutti, takkaa karaa jannataa takkaa gara ibiddaa hanga addaa murteessutti odoo murtiin hin gahin loon kun fi re'eenis si bobbaate. Yoon fi ati zakkaa irraan kaafnatin. Yoon fi gartee ammoo abbaa gartee qabeenya qabeenyaa yoo ta'e isaaf ballifamte. Maa min saahibi kanzin, abbaan gartee maallaqaa kan saahibu dooraal, kan dooraal akkaawuntii keessa ol kaayyatee guddisu, haqa gartee zakkaa irraan baasin, illa jucila safaa'ixun yuxmaa calayhaa fi naari jahannam fatuqwaa bihaa jabhatuhu wa janbuhu wa dhahru. Duba gartee lohii gartee biyya teenyaa ni beektaa miti, tan qorqorrootti dhaan sun, lohii akkasiisan itti isaa bal'ifamaa jira. Tanaaf diimeeffamee diimeeffamee ibidda jahannam keessatti adda isaatii fi cinaacha isaatii fi duuda isaatii fi garaa isaa itti garagalchan jakka shiitaa babaqqollootti. Yaa Rabbii keenya, warra akkasii yaa Rabbi nun taasise. Mee amiin jee abba ah aboo, warra akkasii Rabbi nun godhin duba. Warra akkasii Rabbi nun godhin duba. Hanga gartee jidduu gabroota addaan murteessutti, fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana mimmaa ta'udduun. Guyyaa amata 50,000 gartee isin lakkaawwattan kana gartee hangas takka ta'a jedhu. Eegas boodaayi eega kana qixaaxame, thumma yuraa sabiiluhu imma ila aljanna wa imma ila annaar. Eegas boodaanii agarsiifama karaa isaa, takkaa kara jannataa takkaa kara ibiddaa. Akkana agarsiifamaa jedhu. Duba saniifuu guyyaan sun, guyyaan qiyaamaa, ama 50,000 jechuudha. Ayata biraatti gartee 1000 jaa. 1000 jechuun cinqii isaatii wajji ama 50,000 ol jechuu namatti taatii jechuudha. Saniifuu cinqii guyyaa qiyaamaata illee Rabbi nu garsiisin, obboleeyyan keenya duba. Mee amiin jedhu, wallahi isin jedhe. Cinqii guyyaa akhiraa tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Rabbi nu haa eewalu duba. Guyyaan qiyaamaa guyyaa waa laafaa miti, ikhwaani. Guyyaan qiyaamaa guyyaa jabaadha. Guyyaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin nu haa eewalu duba, kanaa jee duba. Kana je. Rabbi nu haa eewalu duba. Fasbir sabran jamiilaa. Obsi. Yaa Muhammadow, obsi, obsa gaarii obsii jedhe. Obsa gaarii jechuun sabran duba gartee laa yajzicu fiihi walaa shakwaa minhu ligayri illaah. Obsa gartee obsa sin fixachiifne jechuudha. Laal, obsa gartee maal kani gartee himannaan finne jechuun nama Rabbiin ta'initti sin waan hin goone. Obsa gaarii jechuun yeroo si dhufte obsa gaarii obsi jechuun eega iyyitee dachii balleeyse, nama faa sirraa du'a, wahii sirraa bada, iyyitee eega dachii balleeyse, aboo gaa obsaa qaamee awwa Rabbiin akkanaa guusin jaan maal waa goonaa, eega dadhabde bara bakhi namni kun akkana isin jaa bara. Eega dadhabee fannaafatee booda iyyee iyye, aboo bar iyyuun kunis gaarii miti. Aboo obsime, as-sabru inda sadamati al-ula, obsi gartee yeroo duraa tana mee abbaa obsi gooti jettee maali? Ee bar silaa maal waa goonaa miti. Bar kana jaaba. Obsii jee duba. Obsa gaarii obsii. Fasbir sabran jamiilaa. Obsi jee, obsa gaarii obsi jechuun obsa gartee obsa sin fixachiifne obsi jechuun. Si galaa jiraa miti? Akkasii jechuu duba. Obsa sin fixachiifne kana obsii jeen jechuu duba. Innahum yarawnahu baciidaa. Warri kaafiraa ni yaadanii jee, ibidda azaabaa kana fagoodhatti yaadanii jee. Fagoodha jira yaadan, irraa fagoodha. Gana duune maal taane waan adda adda kana yaadan, isaan fagoodha jira yaadan. Wanaraahu qariibaa, nuti ammoo isaanit dhihoodha jiraachuudha yaannaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isaan fagoo yaadani, nuti ammoo dhihootti yaannaa jee. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam duutiyyee tokkoo keeysanitti dhihoodha. Min shiraaki nahalihi, teemsaa takkaa funyaalee isaa kophee isaatirra du'aatu itti dhihaata. Waljannatu wannaaru mithlu dhalik. Jannataa fi ibiddillis akkasumas dhihaata jedhan ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jannataa fi ibiddinis hangasuma takka si dhihaataa jedha. Saniif ummanni kaafiraa fagoo yaadan. Bar ibiddi azaaba jechuun yoo amma kaatee duute, sii hamtuu dalagu jiru duute, bar azaaba seente bar. Dhiyoomo dhiyoom. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، hidda dhamaarra Rabbi si dhiyaata. Si dhufnaan dubbiin kutte. إما إلى الجنة وإما إلى النار. Ammoo وكذلك المؤمنون، mu'minilleen dhihoodha ta'uu yaada jechuun nuti jechuudha akkaan. Ammoo gartee guyyaa sii ta'ullee beeytu dhihoodha ta'uu beeynaa jechuudha. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam naafi qiyaamaan akkuma quba lamaan kanaati jee wali qiyaasee jechuudha. Kabalee dhihoodha jedhe. Duba gartee Rabbiin naga nu haa godhu, guyyaa qiyaamaatii fi guyyaa gartee fuula Rahmaan dhaabbannullee Rabbi naga nu haa godhu duba. Duba guyyaan sun guyyaa kami? Yoom guyyaa jea تكون السماء samiin taatu كالمهل akka rajaa zeetaa taatu jee duba. Guyyaa samiin tun akka rajaa zeetaa taatuu je. Ayata biraatti وكانت وردة كالدهان akka gartee halloo hallamamtee diimaatti jee duba. Akka rajaa zeetaa ahwaala qiyaamaa kun wal daba akkana taati. Guyyaa kana jee duba. وتكون الجبال guyyaa gaarri taatu كالعهن akka suufa guyyaa taatu jee gaarri kun. Ayata biraatti كالعهن المنفوش akka gartee duba suufa dhumee duba gartee bubu'utti jechuu duba. Aduun itti baatee ture bubu'utti. Akkana taati jedhu guyyaa sana. ولا يسأل حميم حميما. Aboo guyyaa san hin gaafatu je. ولا يسأل hin gaafatu je. Guyyaa san hin gaafatu je. حميم aanaan je حميما aanaa isaarraan gaafatu je. Yaa abbaa gosa, yaa abbaa gartee maarreedha. Bar guyyaan sun guyyaa jabaadha. Guyyaa aanaan gaafanne je bar. Abbaan feete ka gosummaan deemtus, abbaan feete ka waan adda addaatiin deemtus, aanaan hin gaafatamu je. Ka ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam دعوها فإنها نتنة an bar gosa abaluuti, an gosa abaluuti, warra abaluuti jettee bara ammaa akkana mataa dhaabdee deemtu kana, wallahi guyyaa san aanaan aanarra hin gaafatu jedhan. Hammeenya kanaa ol hin jiru jedhu. Gariin isaa garii hin beeku. لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه waan isan garagalchuu jira. Rabbiin dubbateetu ikhwaani. Yaa gartee aboo Rabbiin naga nu haa baasu, yaa abboleeyyan kee. Zamanni keessa jiru kun zamana gosummaan illeen islaaminaa fi gosummaa yoo wal bira fidan gosummaa keessaa filatan. Zamana kan keessa jira jechuudha. Nama Rabbiin naga baase malee naga hin baasan bahu, Rabbi naga nu haa baasu duba. يقول المولى سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده. والله سنج yaa ilmaan namaa, mee Rabbii keessan sodaadha, mee ilmaan namaa, mee Rabbii keessan sodaadha, mee sodaadhaa, guyyaa sodaadhaa je. لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. Guyyaa ilmoon haadhaaf waa takkan goone, haati guyyaa ilmoof waa takkan goone, guyyaa sammee sodaadha. إن وعد الله حق baallamni Rabbii dhugaadhaa je. Guyyaan sun يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Guyyaa ilmi namaa obboleessa isaa irraa dhooysu, haadha isaa irraa dheeysu, abbaa isaa irraa dheeysu, jaartii isaa irraa dheeysu, ilmoo isaa irraa dheeysu, guyyaa san nama hundaafuu waan isa jijjiiree isaa shaakaluu jira jedhu, wal'iyaadu billah. Allahumma najjinaa yaa Rabb. Allahumma najjinaa. Allahumma sallimnaa ma'a saalimiin. Allahumma najjinaa yaa Rabb. Yaa Rabbi, waan hin taane baadhannee deemnee fuula keeti qaanyaa irraa yaa Rabbi sin magan dura. Wallahi sin magan yaa Rabbi, sin magan. لأنه ولا يسأل حميم حميما، aanaan aanarraa waa takkalleen gaafatu. يبصرونهم، duba gartee isaan kun ni agarsiifaman guyyaa san duba. Ee, kunoo fuuldura isaanii ta'a. يود المجرم، guyyaa ibidda san agarsiisanii fuuldura isaanii arkan, guyyaa san bar duba gartee gaafachuu dhiisi, dhageeffadhu laal. Aanaa kiyya bar, sanyii tiyya bar jennee utaaluu kan bar guyyaa san يود ni hawwaaje المجرم kaafirri je ni hawwaaje لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه، odoo naga if baase qixaaxa guyyaa sanii irraa gartee ببنيه ilmaan isaatiin odoo naga if baase hawwaaje. يود المجرم guyyaa san bar ilmaan isaa kan ibiddan naqee ifii nagee bohuudhaan wayye. Ilmoo teete jaalatturra manna eenyu si jaba? Ilmoo gudee teete keetirraa bee, ilmoo gadaamee isaa keetirraa bee, yaa haadha gartee ilma mee ilmoo sanirra eenyu si jaba? Ilmoo san ibidda darbitee guyyaa san lubbuu teetiin naga bohuu hawwite. Duba guyyaa san Rabbi naga nu haa baasu. Waamee amiin naa jime. Wallahi siin jedhe, amiin ni jabeessi. Duba dubbii tan Rabbi naga nu haa baasu. Duba وصاحبته وأخيه، yaa nama jaartii jaalattu, kunoga jaartii teeta ati jaalattu, yaa maarree jettee ta maqaa adda addaatiin yaamtu, haadha ilma kiyyaa jettee tati yaamtu, tana ibidda darbitee ifii nagaa ba'u barbaadda. Obboleessa keetiis, yaa obboleessa ka jaalattu, bar tana bichaami. وفصيلته gosa isaa ibidda darbee التي gosi isaa sunu تؤويه keeysa maxxanfattu jechu, keeysa galee itti galu, keeysa maxxanfattu, gosa isaa san hundaa'u ibidda darbee. Gosti gaa tasi maxxanfattu bitaani jiraami, firra achisi dhiibdu jiraami. Gosa isa maxxanfattu sun gosa sanuu ibiddan naqee naga ba'u barbaada. Addunyaa irratti beeku waliif du'a. Na biratti odoon an jiru lubbuun jiru gosti tiyya rakkatin jee du'a bar, dura du'a bar. Kana jedha duba, kana jedha. Yaa Rabbi, aboo Rabbi naga nu haa godhu. Duba ikhwaani, wallahi sin je, guyyaan guyyaa jaba. Jaartii, ilmoo, obboleeysa, obboleeyti, kana kunoo gosa guutuu ibiddan naqee fi naga boo barbaada. Kana bichaa miti, gosa bichaa miti. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه، warra dachii tanarra jiraa hundaa'u ibiddan naqee ifii nagaa bahuu barbaada. Kanatti kanaan if bituu barbaada ilmi namaa. Warri kaafiraa kanaan if bituu barbaada. Addunyummaan tun hundi fi qabattee gubattee ifuma isaatii nagaa bahuu barbaada. Ammoo waan sanii gadi addunyaa tanarra kadhatanii dadhaban. Ammoo Rabbiin لا يقبل منه فداء. Odoo warra dachii tanaatiif ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به، waan dachii tana jiru ziqiyaa fi meetallee odoo guutee fide ما تقبل منهم، isaan irraan qeebalu jedhe. كلا والله isarraa gartee bituun man danda'u jedhu. كلا lakkii, dubbiin akka inni yaadu kanaanti. Waa jaartiin bituu hin danda'u, ilmoodhaan bituu hin danda'u, haadhaan bituu hin danda'u, gosaan bituu hin danda'u, gartee warra dachii tanaatiin bituu hin danda'u. Lakkii, dubbiin akka inni jedhu miti. إنها لظى، ibiddi kun gubaatiin isiidha akka malee jabduudha jedha. Gubaatiin isiidha akka malee jabdu akkaan nama gubdii jechuudha. Yaa Rabbi naqa nu baasee duba. Yaa Rabbi ibidda kanaan jismii teenya nun tuqin duba. Jismii teenya jismii nagaa Rabbi nu haa taasisu kuwaanii duba. Ibiddi tun ni gubdi jee qaama namaa kana. Nazzaacatan lishawa duba gartee ni gubdi je qaama ilma namaa kana gubdi je duba ni agoolabdi ba. Nazzaacatan lishawa qaama ilma namaa coraa ilma namaa kana gubdii je. Duba gartee gubdee qaama kana gubdee dhabamsiifteeti sarruu tanallee irraa buqqifti. Cuqqaallaa sarruu gobbifamtee teessu tanallee dhab gootee irraa darbiti jechuudha duba. Ibidda akkanaa kan abbaa kiyya. Ibiddi sodaadhu siin jechaa jirru kan. Ibiddi irraa if baraari siin jaamaa jiru kan. Ibiddi lubbuu tee gartee nagaa baasi. Yaa warra Rabbii dhugoomsitan quu anfusakum wa ahliikum naaraa. Yaa warra Rabbi dhugoomsite lubbuu teetiif lubbuu warra keetiitiif ilmoo teetiif ijaartii teetiif hunda nagaa baasi odoo addunyaa tanarra jirtu ka Rabbiin siin jedhu kana duba. Nazzaacatan lishawa. Coraa kana si gubti sarruu sana gartee sirraa banti jechuu duba. Lafe bicha si hambifti duba. Dubi ibidda akkanaa kana. Rabbi jismii teenya irratti Rabbi haraam haa godhu. Hortee teenya irratti illee haraam Rabbi haa godhu. Haadhaa fi abbaa keenya illee Rabbi nagaa haa baasu. Rabbi warra mu'mintootaa illee Rabbi nagaa haa baasu. Tad'uu laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Ya Allah. Allahumma najjinaa ya Rabbi. Allahumma sallimnaa ya Rabbi. Ibiddi tun tad'uu nama yaamti jedhe. Man adbara nama achi garagalee tad'uu ni yaamti annaar ibiddi tun. Namarraa achi garagale warra ibidda seenuu deemu duba kana yaamti. Watawallaa kan gartee dheeyse kana yaamti bakka itti baatu hin jirtu abbaa kiyya. Manni kee na bira. Barsiin qee balaa koottu siin jettii bara. Yaa Rabbi warra afeerraa ibidda jahannam awwaate Rabbi nun taasin duba. Mee aammiin jii duba wallahi siin jedhe dhuguma Rabbi san hin aammiin jii. Afeerraa ibidda jahannam barsii yaamtii bara. Aboo koottuu koottuu honna seenii nama dheeysee fi nama irraa gara galees akkana jettee yaamti. Haram dhiisi siin jedhan hin dhiiftu. Warri gartee munkaraata dhiisi guu siin jedhan hin dhiifne warra afeerraa ibidda jahannam kana awwaachaa jiru ikhwaan. Waan munkaraata adda addaa bakka Rabbi shakkarfatan kufri jijjiiran. Bakka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti gabbaran Rabbi gartee kafru jijjiiran jechuun ni'maa Rabbii kafru jijjiiran. Bakka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti faarsuu qabdu. Bakka gartee gammachuu, bakka akka aruuzaa, bakka gartee ilmoo sii dhalachuu kanaas ati baandii faa dhaabda duba. Baandii faa dhaabda. Muuziqaa itti qabsiifta. Waan hin taane hojjetta. Yaamina eenyuutiif awwaachuuf jirta? Yaamina Rabbiiti moo yaamina ibidda jahannam duba ikhwaan? Bar gartee maal jee ergaa gartee jannataa fi ibiddi gaaf tokko wal mormitee ibiddi tun maal jetteen fiyya aljabbaaruun fiyya almutakabbiruun yaa jannata bar warri na keessa gubatu warra bobboonu warra addunyaa kana irratti tooppi fuune ani gartee maqaan kiyya ol haa deemuu fadha ulma baallee ulma ajaa'ibaatiin godha hee gartee diggisii ajaa'ibaatiin godha maarreen godha jettee warra gartee haruuzaallee haruuza ajaa'ibaatiin godha jettee kanaan gartee dhaadatte warra kanaan mataa ol qabachuu barbaadu warra bobboonu warra ana jedhu. Anaatu isaa gadi, anaatu tiyyaatu takka nyaata, tiyyaan lama nyaata jee ka dhaadatu kanaan na keessa ta'a bar jeen bar. Du'a ibiddiinis ni jette. Aboo, dhuguma baanta. Ana keessa ummatuma lallaafaa tokko. Warruma qaalii Rabbii itti je'us tole jee deemu fudhatu tokkootu na keessa ta'a. Jennaan Rabbii wal himattee Rabbii waan jeen. Yaa ayyuhal janna, yaa jannata tana. Duba ati qananii tiyya gartee kan gartee nama qaalii tiyya fudhate. Kaniin siin tola ooluun gartee siin gammachiisuun, yaa ibidda tanane, nama qaalii tiyya dideen akka firee waanin an itti himu gartee waan irraa dhoorku dhoorkamuu didee, waanin irra haraam godhe haraameessuu didee, waan Rabbi gafoo dhaabbatu gartee dhaabbatuu didee, kanaan itti qixaaxaanaatti obsii jeen jedhuba. Atillee waan uumamteef jira, abshir jeen jedhuba, abshir jeen jedhu. Ma kun akkana siyaamti jechuu. Ibiddi kun tad'uu man adbara wa tawallaa, nama garagale, nama dheeyse akkana yaamti. Aboo, Rabbiin warra yaamina sii kana awwaate Rabbi nun taasisne. Ikhwaani, laa ilaaha illa Allah, لا إله إلا الله. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. إيه ربنا قالوا باس. إخواني، دبا خرج، دبا قرتي وجمع فأوعى. Nama gartee irraa achi garagale, diin Rabbi irraa garagale kan dheeyse, yaa ibiddi kun koottu jetti. Addunyaa tanatti siyaamu jirti. Ilmaan sii warra Rabbiin sii uume kana aboo kotta jettee yaamti. Duba akkana jettee yaamti. Mimman adbara watawallaa, garagale, kijibsiise garagale, watawallaa kan dheeyse jechuun taraka alcamala bijawaarihihi, dalagaa dalaguu dhiise, waan kayriirraa fagaate. Wajamaca, ka horii kana wali qabatee fo'oo lakkaawwate, akkaawuntii keessa hanganaan qaba, aboo dalagadhee tin jiraadha, bashbashi yoo guyyaa akkanaa kana ittiin bashannanne maali, addunyaa tana gartee woo ittiin qananiyaa jaajeeba wali qabatee lakkaawa jedhu. Maali irraa baasaan beeku, maaltu irra waajibaan beeku, maaltu irraa haraamiin beeku, zakkaan baasu sanirraa maal jeen ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahihayni keessatti: walaa tawcii fayuci Allaahu alayk. Yaa bohgu, Rabbiin waa si kanne guduunfiteen taa'iniin jee. Duba akkaawwantii tana guduunfitee yoo tana gartee kanneen irratti, yoo san kanneen irratti jettee guduunfiteen ta'in, Rabbiin sirratti irrisaa jedhan, sirraa qabataa jedhan. Warra akkasitti hormoo lakkaa'u malee akhiraa tana irraan kaayyatin, addunyummaan toluu malee akhiraa tana irraan kaayyatin, duba ibidda gartee nazzaacatan lishaa kan gartee sarruu isaa tana irraa buqqistu, ibidda gartee qaama isaa kana isa balbalchitee coraa kan irraa fixxu jechuu, lafee malee foon kan hunda irraa fixxu kanaan isa gubuu ta'a jedhuba. Warra kana ibiddi kun koottu bar, kiyyaa bar, ati kiyyaa bar, yaa intala tun, ati tiyyaa siin jettii bar. Ibiddi kun akkana jee si haama jee bar. Rabbi naga nu haa baasu. Ikhwaanii, wallah, dubbiin dubbii laaftuudha miti duba. Dubbiin dubbii laaftuu miti duba. Rabbi naga nu haa baasu. Eenyu nama Rabbi naga baasu malee hin jiru duba. Inna linsaana khuliqa haluucaa, ilmi namaa kun ni uumame je, bolola haalateen uumame je. Addunyaa tanaaf bolola, addunyaa dhumtuu tanaaf bolola, halkanii guyyaa ciisa dhaba, addunyaa tanaaf bolola. Ilmi namaa kun addunyaa tanaaf bolola. Idaa massahu sharru jazuucaa, wayta hamtuun isa tuyxe, gara aboo garteela hamtuun wayta isa tuyxe gara murata jedhuma, obsa dhaba jechuudha. Obsa dhabee garaa murata, akka malee cinqata, rahmata Rabbi irraa garaa murata. Duba kanaa jee hamtuun takka isa dhuyxe. وإذا مسه الخير, hogguu kana jechuun maal jechuudha? وإذا مسه الخير, yooni fi isa tuyxe, waan ni gartee gaariin takka isa tuyxe jechuun qabeenya arkate je, guyyaa keessa qabeenya arkate je. Manuuca, ni'maa isaaf guyyaa keessa arkate kana. Duba ni dhoorkata jee duba. Aboon durumaa taajira jaabar ilmi namaa kun bar waa kijiba akka ilma namaa kanaan jiru. Abu Hureyraan dhagahee jaan duba. Maal ja isaa jee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam sharru maa fi rajulin shuhun cahaali'un wajubnun qaali'. Hamtuu waan nama keessa jiru keessaafuu nama dhiiraarra fokkattu doynummaa isa halaaqtu ammallee luynummaa nama keessa isa baaftuutu hamtuudha jaan duba. Illa almusalliin, warra salaatu malee je, warra salaatu malee je. Sifa bareedduu kanaan si yaame. Aboo Rabbi warra kanarraa Rabbi nu haa godhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Illa almusalliin, warra salaatu malee. Alladhiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Isaan sunuu warra salaata isaanii irratti dawwaman malee je, salaata isaanii yeroo hunda salaatan malee je. Warri kaan kana qabataa jiru. Daa'im jechuun yeroo hunda salaatan jechuudha. Guyyaa fi mirqaana qabu salaatee guyyaa kaan kan dhiifne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee Rabbi warra kanarraa Rabbi nu haa godhu yaa obboleeyyan kiyya wallahi. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Warri salaata keessatti na sodaataa salaatu wallahi warri sun waa milkaa'ee jira. Hadiisa sahihayni keessatti riwaa Aishaan odeessitu maal jergan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ahabbu al-a'maali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Irra jaalatamaan dalagaa Rabbi biratti waan abbichi sun irra turee yoo xiqqaatillee. Lafzi biraatti maa daawama alayhi saahibuhu jechuudha jira bare. Waan irra ture. Alladhiina hum alaa salaatihim daa'im, salaata irra turu, guyyaa tokko salaatee dhiirti gari gari bar dhiiruma tanaan nama ajaa'ibsiisaa bar. Dhiirti zamana kana dhiirti gari gari tan dubartiin geenyeetu hedduudhaa jira bar. Hin dhageenye moo? Aboo maan salaanne jennaan xaharaan qabuu je. Hoo dhiirarraa afaan akka dubbiin fokkottu mee nama laala abbalee kee. Dubartoonni mee nama laala isin dubartiin ta'e. Maan salaannee jennaan xaharaan qabuu je bar. Mee gaafadha warra biyya teenyaa san. Shabaabni irra guddaa yoo gaafatte aboo maan salaanne yoo jetteen xaharaan qabuu jedha. Ummata kana dubartiin hiriira itti ba'uu qabdi. Ummata dhiira akkas jettu san dubartiin hiriira itti ba'uu qabdi. Waan diigana yoo itti hin baane dhiira akkasii san dubartillee itti kennanii beeka. Xahaaraan qabu jaabar. Xahaaraadhaan namni gartee uzrii xahaaraatiin salaata dhaabu dubartii malee jira. Dubartii malee jira jaran. Haay. Namni salaata gartee xahaaraan qabu jee dhaabu dubartii malee jiraa isin jee bara. Hin jiru. Kunoo duba gowwaan kiyya kunoo kan xahaaraan qabuu jiru. Kitaaba hin beekne jaahilummaa akkana namatti taphataa beeka. Xahaaraan qabu jaabar. Rajifame karaatu kana jaabar. Fincaanii balleesseeti. Fincaaneetuma gartee akkasitti istanjaa kan goone xahaaraan qabu jaa. Ammoo qaanyiidha. Xahaaraan qabu salaatu jechuun warra Islaamaa biratti xahaara namni xahaaraan salaata dhiise dubartu. Dhiirtii yoo najisni fincaanilleen tuqe xahaarratee duba bakka san salaata malee xahaaraan qabu ni najifame hin jiinaan. Hin najifamne ni najifame haa jiru malee inni xahaaraan qabu jennaan dubbiin sanuma beekaa dubbiin. Alladhiina hum alaa salaatihim daa'imuun, warra salaata isaanii irra turu. Walladhiina fi amwaalihim, warri sunuu je horii isaanii keessatti haqqun ma'luum, haqa beekamaa ta'etu jira warra beekuu jedhuma. Warra haqa beekamaa ta'etu jira warra beeku je horii isaanii keessatti. Hayni sun maali? Haqa beekamaa ta'etu horii kiyya kana keessa jira. Zakkaa irra jira. Lissaa'ili wal mahruum. Warra kadhatuu fi warra hin kadhanneefis jedhu. Warra kadhatuu fi warra hin kadhanneefis haqa beekamaa ta'etu jira warra beekuu jedhu. Kana jedhe warra kanaatu naga bahaa jedhe. Walladhiina isaan sunuu yusaddiquuna biyawmi ddiin, warra guyyaa galataa kana dhugoomsee gartee guyyaa kanaaf hojjetu jedhe. Yaa Rabbi, warra kanarraa nu taasi. Yaa Rabbi, ya Allah, yaa Rabbi, ya Allah, yaa Rabbi, warra kanarraa nu taasisi. Guyyaa galataa, yawmul jazaa, guyyaa galataa. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إسان سنو warra ibidda azaaba Rabbii kanarraa sodaatanii. Isaan sunuu jechu qixaaxa Rabbii kanarraa warra sodaatuu je. Warra kana je. إن عذاب ربهم غير مأمون. Maal jedhanii sodaatan? Aboo, ibiddi azaabni Rabbii kun, qixaanni Rabbii kun kan amanamuu miti. Nam tokkollee inni isaa amanuu, namni aqlii qabu, Rabbiin nama aqlii kanne nama itti gubatu hin beeku ja'ee kafirraa carraaqqate malee, lagaan sun gaa isa yaamurraa hafiinsi hin jirtu. Awwa, akkasii gaa. Aboo, Rabbi naganu haa baasu warra akkana sodaatu jedhu, ikhwaan. Duba saniifuu, insha Allahu ta'ala, Rabbi naganu haa galu. Achitti dhaabna, insha Allah.